Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota maatii Amiin Awwaltiiw jalatti argamtan akkam jirtan? Fayyaadhaa jirtu? Baga jiraattanii isiniin jecha. Egaa har'a barnoota tokko qabadhee isiniif dhufee egaa akkan hordoftan gamanumaan isiniin jecha. Barnoonni ammoo waan qabadhee isiniif dhufee akkaataa majjaana biyyatti bilbilan maallaqa gabaabaadhaanii yookaan maallaqa xiqqaadhaan biyya bilbiluu danda'an majjaanan jechuudha. Kan isinitti agarsiisuudhaaf deema. Kanaaf ammoo warroonni beeytan ni beeytanii, warroonni hin beeyne ammoo viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaa sirritti jechuudha. Warri beeytan ammoo warroota hin beeyne hedduu jira waan ta'eef sheerii godhaa fi biraan gahaa isiniin jecha. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti ammoo kan faana turtan isiniin jedha. Viidiyoo kana ammoo sirritti na hordofaa isiniin jecha. Kallattii maanii gara barnoota qabadhee dhufeetti ceha. Egaa duraanii sawaa irratti jechuudha urjii saddeet goone maslaalii goone riyaala 10.25 jechuudha. Nama hundaan kennitu ammoo kana. Kanaafuu kallattii nama hundaafuu ka kennitu jechuudha. Karaa biraatiin sawaa hundarrattuu ni kenniti. Kallattii kanaan ammoo warri kanatti illee ni kennitu itti fayyadama. Warri ammoo kuni isin dide jechuudha. Mana miseejii keessa seentanii kallattii baane sawaa irratti mana miseejii keessa seentanii 8:06 jechuudha. Irratti barreessitanii 8:06 irra barreessitanii kara gadaan kanatti ammoo kara gadiitti jechuudha. 8:07:02 duwwaa jettanii irratti siin dhigootan jechuudha. Nama keessaan qabu waan ta'eef irratti siin dhigootanii riyaala 10 fudhatti 25 torbaan tokkoofi jechuudha. Torbaan tokkoofi yoo qusattan isin fayyaduu dandeetti. Kanaafuu itti fayyadamaa isiniin jecha. Inni biroo akkaataa ammas sawaa riyaala 6 jechuudha. Sawaa riyaala 6 daqiiqaa 14 ammas bakkuma miseejii mana miseejii seennee jechuudha. Mana miseejii seennee gubbatti akkuma duraa san 8:06 barreessina. 8:06 kara gadaanu kanatti immoo 8:07:09 goona siindi goona jechuudha. Keessaan qabu waan ta'eef kanumaa fi isin ammoo akkanatti itti fayyadama. Riyaala 6:14 jechuudha. Bifa kanaan jechuudha xariiqa amma isin himaa jiru kanaani. Riyaala 6:14 jechuudha isin fayyaduu danda'a. Kanas itti fayyadamaa isiniin jecha. Inni biroo ammoo sawaa akkaataa as keessatti olii ergan jechuudha. Sawaa akkaataa as keessatti olii ergan hiriyyaa keetii erguu yoo barbaadde sawaa tokko urjii goote tokko sadii goote urjii goote lakkoofsa abbichaa erguu fi hedduu san dhooftee achiin booda urjii goota. Ergasii immoo maallaqa erguu fi barbaaddu san 10 tahee kaawusanii oluu tahee irra barreessitee ergasii maslaalii goote ergitaaf jechuudha. Kallattiidhaan bira qaqqaba. Inni biroo ammoo mobaayil irratti urjii goonee 1, 2, 3 urjii goonee ammas lakkoofsa abbicha erguu fi eennuu san jechuudha irratti barreessina. Erga irratti barreessineen booda ammoo urjii goonee birrii yookaan maallaqa haga erguu fi barbaannu san irratti dhooyine jechuudha. Fakkeenyaaf amma 10 yoo ta'e 10 godhe maslaalii godhe ergasii siindii godhe jechuudha. Kallattimaan bira gahuu danda'a yookaan bira qaqqabuu danda'a jechuudha. Keessattuu ijoollee mana hidhaa fa'aa keessa jirtu
bifa kanaan guutuu fi hin dandeenya isiniin jechuu barbaada. Karaa biraatiin zayinii irratti immoo zayinii irratti kallattiidhaan zayinii mana miseejii seennee torbaatama goonee lama goonaa ergasis torba duwwaa lama jechuudha. Ergasii gara gadaanutti immoo qubee baa guddaa akkasumas qubee taa guddaa goone ergasii lakkoofsa abbicha sanii jechuudha. Abbicha erguu fi hennu san irraa xiqqochiine duwwaa shan jenne akkasitti ergasii lakkoofsa abbicha sanii jechuudha. Lakkoofsa abbicha erguu fi barbaannu san irratti guunnee ergasii siindii goone jechuudha. Akkasitti bifa kanaan erguu fi ni dandeenya isiniin jedha. Egaa barnoonni kiyya kanarraa kana fakkaata. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaa naaf turaa isiniin jedha. Turtii gaarii.